Akkam jirtu daawwattoota keenya Televiziyoonii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo odeeffannoo ispoortii sa'aatii kana kan isinitti himummoo Annuuruu Amaanuti. Pirimeer Liigii Beetkiing Itoophiyaan irra taphoonni torbee 14ffaa lama geggeeffamaniiru. Ganama sa'aatii 4 irraa kaasuun Dirree Dhawaa wajjin kan taphate kilabiin bulchiinsa magaalaa Sabbataa tapha isaa goolii 2 wal qixaan xumureera. Goolii Sabbataa lachanuu Fitsum Gabra-Maariyaam mogguu galchu tan Dirree Dhawaa immoo Jiinaas Najiibuu fi Heenook Isaayyaastuu galche. Dursaa liigichaa Faasil ammoo Qiddus Giyoorgisiin goolii 1-0 injifachuun dursummaa isaa cimsateera. Gooliin injifannoo Faasil Yaareed Baay'ee rukuttaa peenaaltiin daqiiqaa 94ffaa irratti galcheera. Faasil injifannoo isaan booda garaagarummaa qabxii 8 liigicha olaantummaan dursuu itti fufeera. Pirimeer Liigiin Beetkiing Itoophiyaa borammoo darbii Oromiyaan Adaamaan Jimmaa Abbaa Jifaar wajjin sa'aatii 4 irraa kaasuun hogguu taphatan sa'aatii 9 irraa kaasuun ammoo Hadiyaa Hosaanan Walaayittaa Diichaa wajjin kan morkatan ta'a. It's in the net. Well, from a mistake of the defender, Sabata then quickly capitalized on it. And yeah, it's worth celebrating because things had become a little bit difficult. Fitsum Gabra-Maariyaam with his second goal in this game. And Heenook is the one who chips it. It's in the net. Heenook Isaayyaas again. Taphoota Pirimeer Liigii Ingilandi torbee 26ffaadhaan ammoo Maanchister Siitiin dursummaa isaa guucinfatu Arsenaalii fi Tottenhaamis injifataniiru. Iitaa duratti West Ham kan simate Maanchister Siitiin goolii 2-1 kan injifate. Goolii injifannoo The Citizen Rooben Diyaasii fi Joon Stoons hogguu galchan goolii takkitti West Ham ammoo Antooniyoon galcheera. Maanchister Siitiin taphoota 27 irratti kan mo'ameen hogguu ta'u hanga morkataan isaa Maanchister Yuunaayitid tapha isaa taasisutti garaagarummaa qabxii 13tiinis liigicha dursaa jira. Tapha isa